Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkotti ni amannaa. Ameen. Kabajamtoota, jaallatamtoota maatii Waaqayyoo, ijoollee haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii, jaallattoota ergamoota qulqulloota toloota raajota Waaqayyoo, maqaa Waaqayyootiin nagaa Waaqayyoo isa ulfaataa nagaan isiniin jedha. Akkam jirtu? Akkam turtanii? Akkamiin sa'aatii kana geessanii? Amiin. Galatoomuun amala waaqummaa isaa kan ta'e maqaan Waaqa keenyaa yeroo hundumaa kan galatoome fi kan ulfaate ol kan jedhanuuf haa ta'u. Amiin. Irraa addan baatuti haati keenya qulqulleettii Dubroo Maaramiin haati gooftaa keenya uumadhaa gaditti uumamtoota olitti maqaan ishee yeroo hundumaa kan galatoome fi kan ulfaate ol kan jedhanuuf haa ta'u. Amiin. Ergamoota qulqulloota toloota raajota Waaqayyoo akka kennaa fi kabajaa Waaqayyo isaaniif laatetti maqaan isaanii yeroo hundumaa kan galatoome fi kan ulfaate ol kan jedhanuuf haa ta'u. Amiin. Baga ayyaanota guyyaa har'aa waggaadhaan kabajamee ji'aan yaadatamee ooluun isin ga'e. Amiin. Baga oolmaan nu ga'e. Baga ayyaana waggaadhaan kabajamee ooluu ayyaana qulqulleettii Sillaaseetiin isin ga'e, baga walumaan nu ga'e jecha anis beekee osoo hin taane faarfannaadhaan Waaqayyo gooftaa galateeffachuudhaaf dhufeen jira. Waaqayyo gooftaan nu haa gargaaruti. Kallattumaan gara faarfannaatti ceena. Faarfachuudhaaf maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkotti amanee, araartummaa haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maaramiitti amanee, gargaarsa ergamootaa qulqulloota toloota raajota Waaqayyootitti amanee nan faarfadha. Sillaaseen bu'anii gara mana Abrahaamii. Sillaaseen bu'anii gara mana Abrahaamii. Eeyyeen tokkummaan ta'anii, tokkummaan ta'anii, tokkummaan ta'anii, tokkummaan ta'anii bu'anii gara mana Abrahaamii. Eeyyeen, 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 tokkummaan ta'anii, tokkummaan ta'anii, tokkummaan ta'anii, tokkummaan ta'anii bu'anii gara mana Abrahaamii. Sillaaseen bu'anii gara mana Abrahaamii. Sillaaseen bu'anii gara mana Abrahaamii. Eeyyeen tokkummaan ta'anii, tokkummaan ta'anii, tokkummaan ta'anii, tokkummaan ta'anii bu'anii gara mana Abrahaamii. Eeyyeen, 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 tokkummaan ta'anii, tokkummaan ta'anii, tokkummaan ta'anii, tokkummaan ta'anii bu'anii gara mana Abrahaamii. ስላሴዎች ወረዱ፣ ወረዱ ወደ አብርሃም ቤት። ስላሴዎች ወረዱ፣ ወረዱ ወደ አብርሃም ቤት። እህ ሆኖ በአንድነት፣ ሆኖ በአንድነት፣ ሆኖ በአንድነት፣ ሆኖ በአንድነት ወረዱ ወደ አብርሃም ቤት። ሆኖ በአንድነት፣ ሆኖ በአንድነት፣ ሆኖ በአንድነት፣ ሆኖ በአንድነት ወረዱ ወደ አብርሃም ቤት። ስላሴን አመስግኑት፣ ስላሴን አመስግኑት፣ የምድር ፍጥረታት ዘምሩ እልል በሉ። ስላሴን አመስግኑት፣ ስላሴን አመስግኑት፣ የምድር ፍጥረታት ዘምሩ እልል በሉ። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ምስጋና ይገባል በምንም በፍትህ ዓለማትን ሁሉ ለፈጠረ ጌታ ምስጋና ይገባል ከጠዋት እስከ ማታ። ስላሴን አመስግኑት፣ ስላሴን አመስግኑት፣ የምድር ፍጥረታት ዘምሩ እልል በሉ። ስላሴን አመስግኑት፣ ስላሴን አመስግኑት፣ የምድር ፍጥረታት ዘምሩ እልል በሉ። ኪሩቤል ሱራፌል የሚያመሰግኑት መላእክት በሰማይ የሚዘምሩለት እኛም የአዳም ልጆች እንዘምራለን። በሰማይ በምድር እንጠራሃለን። ስላሴን አመስግኑት፣ ስላሴን አመስግኑት፣ የምድር ፍጥረታት ዘምሩ እልል በሉ። ስላሴን አመስግኑ፣ ስላሴን አመስግኑት፣ የምድር ፍጥረታት ዘምሩ እልል በሉ። ብራብ በስላሴ እጠግባለሁኝ፣ ብጠማም በአምላኬ እረካለሁኝ። ስላሴ አንባዬ ክብሬ ናቸውና ሁሌ ይመሩኛል ከሕይወት ጎዳና። ስላሴን አመስግኑት፣ ስላሴን አመስግኑት፣ የምድር ፍጥረታት ዘምሩ እልል በሉ። ስላሴን አመስግኑት፣ ስላሴን አመስግኑት፣ የምድር ፍጥረታት ዘምሩ እልል በሉ። ብራብ በስላሴ እጠግባለሁኝ፣ ብጠማም በአምላኬ እረካለሁኝ። ስላሴ አንባዬ ክብር ናቸውና ሁሌ ይመሩኛል ከሕይወት ጎዳና። ስላሴን አመስግኑት፣ ስላሴን አመስግኑት፣ የምድር ፍጥረታት ዘምሩ እልል በሉ። ስላሴን አመስግኑት፣ ስላሴን አመስግኑት፣ የምድር ፍጥረታት ዘምሩ እልል በሉ። ቡልቶ ዋቁማቴ፣ ቡልቶ ዋቁማቴ፣ ማርያምን ሀዳ ሁንዱማቲ፣ ማርያምን ሀዳ ሁንዱማቲ፣ ኤየን ማርያምን ሀዳ ሁንዱማቲ፣ ማርያምን ሀዳ ሁንዱማቲ፣ ቡልቶ ዋቀዮቴ፣ ቡልቶ ዋቀዮቴ፣ ማርያምን ሀዳ ሁንዱማቲ፣ ማርያምን ሀዳ ሁንዱማቲ፣ ኤየን ማርያምን ሀዳ ሁንዱማቲ፣ ማርያምን ሀዳ ሁንዱማቲ፣ ሀዳ ሁንዱማቲ፣ ሀዳ ሁንዱማቲ፣ ሀዳ ሁንዱማቲ፣ ሀዳ ሁንዱማቲ፣ ኤየን ማርያምን ማርያምን። Haadha hundumaati Maariyaamiin, Maariyaamiin haadha hundumaati. Eeyyeen Maariyaamiin, Maariyaamiin haadha hundumaati Maariyaamiin, Maariyaamiin haadha hundumaati. Maqaa faaruutiif Waaqayyo gooftaan abbaan faarsaa maqaan isaa kan galatamu kan ulfaate nuuf haa ta'u. Amiin. Galanni abbaaf, galanni ilmaaf, galanni hafuura qulqulluuf baraan gabaraatti haa ta'u. Amiin.